rakkanne waan nyaannu dhabne jaalala jechuun kanala innis nagateen deemne anis gateen deemne an dalagaan dhabeen innis dalagaa dhabe mana teenye wallahi rabbii tokkichaan na arga wallahi khaliq wallahi rabbiin na arga maalin godhe muazin bakka manaan baanu mana keessa teenyaa bakka jaalala keenya walii ibsuudha hinaasofnaa silkii keenya cufanna akka namni nutti hin dawwal ni beelaanaa yoo haasofnee nama wajjin jedha beektu inna daqiiqii birrii 5 biteetiin bakka lamatti qooda misaan nyaannu qursii nyaannu irbaata qofa nyaanna halkan walakkaa duqeeta akkana godheetiin marqaa marqeetiin dhadhaa malee barbarree malee zayitii qofaan nyaanna maali rakkanne ka gaafa rakkinaaf gaafa ballo wajjin jirra wajjin dabarsine ammas gizee qabnummoo akkasumatti bashannannee wajjin baafanne ummaa kee gargaarinaan jedha jaalalli akkana laal fidii miti maallaqa kee fidinaan hin jedhu muazeen ko fidinaan hin jedhu muazeen maallaqa takkaan harkaa nyaateen beeku cubbuun maal rabbiin na laalu jira yoo ilmi namaa na jibbee deeme ani hin jibbuun bakka rakkadhetti naa guuta yoo saayibban kiyyaa wajjin bahe hoo dhufatu ko naan jedha muazeen emmiin koo maal naan jedha seetan hoodhu atis jaraan qixxee baasii naan jedha yoo nan hin qabaanne san naa kenna nama dalagatu beektu ummaa keetii kana ergi jedha kiraa manaa atuun an hin deemin kafala asbeezaa manaa atuun an ijaazaan bu'in manni asbeezaadhaan guutee na eega gaafa nan galu haadha kiyyaa ergee ofii uffata bitachuu bakka kanarratti na gargaara jechuudha jaalaltii dhugaa kana malee isa tola wal haleelanuu miti isa tola wal jaallatanuu miti isa friendii namaa wal jaallatanuu miti tarii inni Awurooppaadhaa jaartii qaba tarii biyyaa jaartii qaba maaliif jaarsa namaa jaartitti baastan isin maaliif jaarsa namaa jala deemtan maaliif friendii namaa jala deemtan dhiira malee taa'uun dandeessan hodhadhaa kaamas marfeedhaan hodhadhaa hudduu keessan maal taatan isin rakkoon keessan maal haati kiyya yoo na argiten jettu yoo abbaan kiyya na argen jettu anin kun amma meemena lala rabbiin rahmataa na cibsu haadhaaf abbaa koo rabbiin jannatal firdoosiin balbala jannataa habanuuf ani kana na lala baradhaame wallahi aan friendiin qabu jaarsa namaa jalan fiiguu friendii namaa jalan fiiguu ምክንያቱም baradheen jira ka isin immoo anarraa barachuu qabdan wallahi namni kaayiroo keessa taa'ee friendii dhabeen jiru wallahi ani garuu friendii miti dhiira telefoonaan yenee maarnaan jedhuun qabu obboleeyyan kiyya jara asli jara reedii jara mubaarak malee isri እና ከናፍ ጀናን ጀሪ obboleeyyan kiyya yoo isaan gaafattanillee isaanillee naaf ragaa ba'an nutu jaarsa namaa jala deema nutu friendii namaa jala deema akkamitti nama taana እንዴት tokko laala wallahi kannaabil birinjiru na sodaatafa miidiyaarra nu baasti yoo janajjanneedhani Awurooppaadhaa na janajjanu barbaadu maliyaan Awurooppaadhaa jechuudha akka namaa miti inna kanaaf jennaan isin of deegaa jaalala gizee jaallatan TikTok irraa waliin jaallatina FB irraa waliin jaallatina wal khabajaati mee mataa kee mul'isin irri sin barbaadu warra amma TikTok irra sirbaa ooltan isin barbaadu irri isin barbaadu kijiba komanti warri immoo deemtanii sirbarratti maashaallah ettani rabbiin harka keessan ayinaabsisu rabbiin harka keessan qomaaxaa godhu shi maashaallah jedhina nama sirburratti dhaqxanii biyya eessaayi maashaallah jedhaman tala sirbituun kuna akhur zaman keessa jirra malee eenyu si kadhate kanaaf jennaan ani muazee kooti wajji waariin dabarse hunda isinitti himee jira isinitti himee waa hunda isin of deeggadhaa bakka khalaas jaalala jechuun hedduu takka jaalala jechuun salphaa miti jaalalli namatti ulfaataadha inna jaalala jechuun jaalala akka anaaf akka muazee emmiti malee jaalala isa soobaa kana isa maallaqaa kana forever maannima imasለው kanaaf jennaan ustani maratina shamarran keessattuu shamarran wallahi yani
mucaa takka maal naan jetti ati ilma namaa miti ni nyaattaani dhugdaa akka dhiira sin barbaachisne naan jetti ani immoo hin jedheen intal hin jedheen nama kabajamtuu bar hin jedheen maaliif naan haraamaan wal haleela deeme haraamaan dhiira jala ciisuu jechuun maal jechuudha isin qullaa deemuu jechuun maal jechuudha harma mul'isaa deemuun akkanis godhanii yoo harmi mul'ate malee dhiirri sin fuudhu jedhee beeksisa baasanii jiru nutti maaka nutis abbiidhaan nafini qullaa deemnaa nutis qullaa deemnee dhiira barbaaddannaa nutis mee nutti himaamee waan beektan irraa nutti maaga yoo dhiirri qullaa deemnaan isin barbaadna jedhee beeksisa godhate qeerroon nutti himaati nutis qullaa deemna gaasa tarachuu dhiisne maaligaa yookis zarii malee hafnamoo qaccee malee hafnamoo ni dhalla malee ilmoo fidanna malee. Kanaaf jennaan rabbii keessan sodaadhaa obsataraa ijoolleen dubartii warri immoo koomantii sirbinaan sirbarratti dhaqxanii maashaallah jettanii harki keessan hakutamu bismillaahi. Dubartiin tokko akkamitti surree uffattee akkas dhiiraatti akkas qabattee maanni nama immoo sirbi ba'e maanni nin hawwisiisa kolfan jirree na cabsisiisa fi'ee ati dubartii miti obsatan Akki dhiisi tiktookiin si wajjin hin deemu. Tiktookummaan isinii wajjin hin deemu. Tiktookummaan isinii wajjin hin deemu. Tiktookiin isinii wajjin hin du'an shari'aa ta'eetii miti. Soo laayifii keessan jiraadhaa. Jaarsa namaa jala hin sissiqina. Fireendii namaa jala hin fudhatina. Hin sirbina. Intalli shamarran muslimaa tokko atuu shawwaalillee hin ba'i. Hin bareedda gaa. TikTokii addaameen TikTokiin si bareechee si walawwalee si lafa kaa'e malee qaamaan isin akkasii. Natti min jedhina isinitti himaa likkii keessaniin isinitti himaa adda likkii keessan mi'aa jaalalaa warra hin barreetti. Hin sirbinaa meemee inni guddaanis hin sirbaa inni ilmoo qabus hin sirbaa inni ilmoo hin qabnes hin sirbaa nu wajjin hin asirratti. Inni wallaala. Harma isiitti xutmaa jaan uffattu akkas jetti laa. Raasee barri baraasee jetti dhufte. Wallaahi nama dhiba ammas dhufte. Waan isirraa fokkattu. Aboo rabbiin si haa gaafatu yoo malqiyaamaa rabbiin inni ni ilaala. Dubartiidhaaf dubartiin sataramnaan dhiirri jaallataa dhagaa ijoollee. Dubartii isin sirbitanii dhiirri isin hin barbaadu. Amma ani jechuudha namni kuma 200 naa kennu jiraate naman beeku jira beektu mana tokko keessatti jiraatu. Dhiira tokkotu isaan haleela. Dhiira tokkotu nama lama haleela. Isii takka gaggeessee isii kana haleela. Akkasi jiruun ilaalaa gaa. Kana jiruun kana maali isin ani koo waamee kan hawwa bar anis dhiiraa wajjin zannatu nan hawwa garuu rabbiin hin sodaadha. Ummaatiyya kan duute haadhaaf abbaa kiyya kan duute yaadadha. Yeroon sirba ilaalee anis na hawwisiisa bar sheexana bar. Sirbuu ka'eetiin a'uuzu billah. Arrajim haadhaaf abbaa kiyyatti gaafatama jedhee dhiisa. Amma gankumaa dhiisee jira. Ammas immoo dhiiraan haasa'uu jedhee gizee yaadadha haadhaaf abbaa kiyya yaadadha. Ka rabbiin haadhaaf abbaa kiyya gaafata ka waan inni hojjedhu irratti maal taatan isin rabbiin kan halaalaa isiniif haa kennu. Dhiisa adaraa shamarran dhiisaa. Isaan maraatina qullaan deemina uffata isin qabu uffattanii meemee dhiirri isin barbaada. Inni kan kaartoonii uffata kaartoonii hudduun jedhe malee kaartoonii xutmaayaa yoo ta'an illee uffadheen jira. Inni rakkoon qabu bareedima kun. Garuu immoo of kabajaa jiraadhaa. Kabajaa keessan eeggadhaa. Maali dhiira mareen jiraatamu arabannaatachuu dazzamannaatachuu. Maali isin yoo kabajaa keessan eegdan? Maal taame yoo wal kabajdan? Namummaa keessan kabajaa eenyummaa keessan laala. Dhiirri tiiktookii irratti dhufee haa isin jedhu soba. Dhiirri kan barbaadu dubartii naamusa qabdu, dubartii akhlaaqa qabdu, dubartii hin sirbine, dubartii dulloota amma dulloota maraataa jira. Dulloota ilmaan biyya kaaniitii asirraa balau jedhu. Qoy እንግዲህ ከነሱ ጋር እያወራሁ ቻርጀር እንዳያልቅ ብዬ እኮ ነው እኔ ወድ ይጥፋ እና ወኒን አንሲን ጎርሱ ካና የቹዳ ማሊፊ ቢኮዝ ነጉባ ዋይን ዱበርቲ ነጉባ ዋይን ዲራስ ነጉባ ማማዶ ፋጤ ወሞ ወሊን ጀዲና እንደበረና የሚያከለ ጀድ
إن ربي كيسان سودادا سربنا يون جريلة شريانا انجتني مالي سين مانات سامانا جتو isin eenyunni isin sirbitu isin maali nimbe kana mina matina fa beektu inaafan keessan bakaraadha jaalalti garuu akkanaa miti jaalalti akkana gankumaallee argamtu mucaan jaalatte fooqirraa of darbite akkasuuf goote anillee na cannaqaa jira boo ay akkasila arangal fadhe amma si hiikadhe inna dubartiin akkas taate dhiirri akkas ta'e minaamin dhiirri akkas ta'e injalinaa bakka maaltu isin ga'e isin duute mucaan jaalala irratti duute maan nami da'ullin yaa rabbi inna because rabbii keessan akhlaaqa keessan sodaadha ramadaanatti meeme ramadaana keessa jechuudha namni ijoolleen amantii biraallee nu wajjin nashiidaa jedhaa ba'an ramadaanni hiikame sirbatti ol kaan maal jedha nan hawwisiisa hidhiisii fiddee as jalatti nan hawwisiisa tiiktookii isii bareeche bara biyuutii isii dhiqee lafa kaa'e kana lala kana jala deemtani maasha Allah jettan meegala an quraana qara'ee yeroo meeqa laayikiin ko xiqqoodha waan biraa irratti garuu laayikii ni gootan nu dhiisaa ka shamarran nun arrabsiisinaa ka isimmoo haraam hojjettan zinaa hojjettan akhlaaqni keessan qullaa deemtan surree dhuftan ni maraattan wanni isin argattan hin beeku a'uuzu billahi min shayxaanir rajiim yaa rabbii tiyya ani wanni rabbiin kadhadhu atun ilaali wallahi ani ilmoo durbaa hedduu hawa ni sodaadha garuu ilmoo durbaa argachuudha maaliifin sodaadha seetan akka shamarran asirraa taartu argaan jira isin jaalalatti qoostanii har'a malee jaalalti hamtuudha mucaan jaallatti of najjeesni sheexanatu of ajjeese zamanan kiloroksii dhuguni yaadattan sini irran deebiu zabana kloroksii san akkamin ta'e silaa fooqirraan of darbadhaanu garuu hin dandeenye bakka hin dandeenye obballeessee silaa hadhaaniyyuu kloroksii dhugee irraanfatamee ture garuu rabbiin koo na jaallataaf na tufe isiniif akkan barumsa ta'uuf na tufe jechuudha dhiiran qallabinaa adaraa dhiiran qallabinaa muuziqaadhaan nutti hin dhufina ishii ijaabaa kaasaa ijaaba ofirraa kaasaati qullaa kottaati sirbaa bakka ijaaba uffattanii nun arrabsiisinaa shamarran ijaaba uffattanii nun arrabsiisinaati kottaa ijaaba ofirraa baasaati akkuma baaftanitti lakkaa'ama ijaaba keessan ofirraa baasaati kottaati sirbaa inde maali muuziqaa malee hin jiraatamu maali dhiira malee hin jiraatamu asirratti walalaltee ijaazaa wal buufte والحليلني والقوفني انتري جرى النجاسة جراتين أسلوفاني أسر نوتاو إيه ده أني والله دلوتك يا كيسا ديري كيسان سي جنجني إجازة سي بوفتو والله سي فوتشو في متي sitti qabatee simmeetii isaa sitti baatee irkaataa isaa sitti baatee sidhiisa maalati dubartii miti aboo of sassaabi malee dhiira malee jiraachuu hin dandeessanii waa malee jiraachuu hin dandeessanii sirbitanu jiraachuu hin dandeessanii sirbitanu malee rabbummaan isin agorsu ani waa'ee jaalalaatiin namni qoosu hin jaalladhu yaa waa'ee jaalalaatu kana hunda na dubbachiise malee ani imma keessan yoo barbaadan qullaa paantiidhaan kottaa xutmaajaa paantiidhaan kottaa wanni na dakaluun jiruwan waa'ee kiyyaa malee waa'ee sila namaa nan dhibuwan arra waa'ee mucattii dubbadheera hin dubbanne maaliif hin beeku waan isiin sababa of ajjeeste nan beeka hin beeku bakka of ajjeeste jaalalaaf jettee jaalala dhugaati jaalala maallaqaa miti bar jirtani miti maallaqa kennitanii kan of gurgurtanii iyyuu natsaa haraam dalagdanii zinaa dalagdanii dhuftan ni jirtani maa dhungatamuun haraama zinaadha kun kana bar ilaal ish
Awwallaa ilaazim na dhibaniyan. Dubartoonni akkanaa na dhiban. Dhiirris najaasaa. Dubartiinis sanum. Mi'aatis qalbii qabdaa dhiiraa qalbii. Mi'aatis qalbii qabdaa dhiiraa qalbii. Ergattanii ergaddaati shamarran ergaddaa siniin jedheen jira. Moo nan dhiisa? Dammoo minoona. Shamarraniin jedheen. Shamarran galaame. La ሰውዬ እሱ መሰለኝ ወረበል ካባ ደርበዴን ባሳ ከጋፋ ዋን ሀምቱ ደርበዴን ባሳ ኮታ ገላ ቆሳ ጃለላ ቆሳ ከነዚህ ያለቴ ሙጫን አከስታቴ ሜረን የሚርገተን ጅሩ ላላ በቃ እንግዲህ እንተዋለን። ኤርገዳ ነሚ ዱበቹ በርባደን ኤርገዳ ታብታብ ጎዳ ሼር ጎዳ يلا تاب شير وما يرقى ابن مريسة سنبيتو واللي فاتو من أمين مالتنا يرقني رأى جالتي في نيوت فتية ودي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صرت يا كيف قصدي الحمد لله انجرا يا دك ابدا يا دتك وانا ما كمان هي دبدو ترى انا كنو كنت فدو تكو غراتو مسنجرا akkasumallee hordoftoota fatii assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sinin jedha deebi'ee warahmatullahi wabarakatuh. Dhugaa dubbachuu fi akka shamarra tokkotti hedduu tokko nutti dhagama waa'een dhimma ijoollee keenyaa kun wallaahi lazim nuti gaafa biyyarraa dhufnu jechuudha. Shamarri kamiinuu Arsii taate, Shawaa taate, Wallagga taate, Jimma taate bakkuma feete iyyuu haa taatu mungkin yo magala DMT nama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dirtu Fatia. Nama san. Pasti. Alhamdulillah. Jalatti deebite yookaan torbatti deebite malee jaalalli mabaafattee Itoophiyaa keessatti kan isaa dawwaluu hin dandeenye har'a biyya arabaa dhuftee ruuzii nyaattee waan hundi itti mijaa'ee yeroo isiin akkana godhattu wallaahi Itoophiyaa keessa ta'e eessayyuu yoo taate Itoophiyaa hiyyeetti. Biyya hiyyeetti san keessa dhuftee yeroo isiin miidiyaa kanarraa kana godhattu Oromoo badhaam azazinaa badhaam yessaa jechuudha. Dubartummaa ta'uun koo hedduu na jibbisiise jechuudha. Keessumattuu yeroo warri dhiiraa kanatti irra hojjetu yeroo isiin eegee kana micceertu hasbinallah wa ni'mal wakiil. Wallaahi wanti dubbatan takka illee nama wallaalchisa kana rabbumaa naa qajeelchu yoo kanaa balleessu. Hammee warri miidiyaa kanarraa dubbatta warri sagaleen keessa nagamu biliisiin callisinaa dhimma shamarran keenyaa kanarraa wallaahi lizime qoosinaa maa godhan fatiyaa gashtii jedhamti. Inqoosinaati akka dandeettaniin waa'ee ijoollee keenyaa kanarraa dubbadhaa Oromoota keenyaatti illee dhaamsa sila gorsa nama tokko gorsanii yoo dadhabanne nama dhiisan wanti godhanillee hin jiru. Warri immoo warra waan akkanaa kana dalagu balleesse eenyuun akka yaada poolisitti warra koomentii jala deemee koomentii jala barreessu warra laayikii kennuuf sabboontu lubbuu bareedu qashtii maashaallah warra jedhu kanaadha malee wallaahi osoo ijoolleen kun jala deemanii jajjabeessuu batanii akkanatti maraattu shamarran keenya. Garuu kan maraachisu kan of hurgufu osoo hin taane kan jala deemee itti hurgufu jechuudha.
Kanaafi yaani kiyya akkanumaa wal gorfadhaa wal jabeessaa barakallahu fiikum. Waa tokko gabbaduu nuti shamarran tokko jaalala jechuun yani ati asirraa maraatteef dhiirri tokko si jaallatu. Dhiirri kan si kabajee bultiidhaaf si barbaadu. Dhiirri bultiidhaaf si barbaadu. Dhiirri bultiidhaaf si barbaadu akkanaa miti. Isin ani himee dadhabee ana nan jaalli kun filaa dubartoonni hanqaa dubartiin qabu filaa isaa dubartii irraa rabbiin naan kennine. Rabbiin wannan kullum. Wallahi Okay, buleetii teenya qaalii fixattee jirta? Eewa. Dubbadhu Tokko abbaa giddi sawareen gaddiiseen ture kaleessa dhugaa dubbachuuf jaarsa mataarii ta'ee ijoollee irra tokkokkii hojjette isin irra si buddootti arguuti inni immoo laale kuudhan haanila. Wallahi. Maal taatanii ergaddaa ijoollee. Abbaan giddii ani beektu oromummaan qobaadha amantiin qobaadha. Ani amantii kiyyaaf oromummaa kiyya walitti hin fidu. Oromoo isii qulqulluu shawittiidha laala shawittiidhaan. Abbaan kiyya sababa siyaasaan du'een isinitti hima. Garuu immoo ani kana jedhee of tuuluun barbaadu. Oromummaa kiyyarra amantii kiyyan jabeessaan. Maaliif yoo naan jettanii ani boolla keessa seenee ati Tigiree moo Amaara moo Oromoo naan hin jedhu rabbiin dalagaa kiyya na gaafata. Oromummaan yoo sirbani malee hin taa'amu kan jedhe eenyunni